Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ni amanna. Amiin. Kabatamootaa fi jaalatamootaa, maatiiwwan Waaqayyo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyo isinin kan jaalatu, hordoftoonni chaanaalii keenyaa biyya keenya Itoophiyaa, biyya keenya alas kutaa biyyoota garaagaraatti argamtan, chaanaalii kana kan hordofaa jirtan hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii guyyaa har'aatiin kan nu ga'e Waaqni keenya galannii fi ulfinni teessoo isaa aariyaama irratti saafaa ta'u. Maqaan haadha keenya qulqullittii dubroo maarami, maqaan ergamoota Waaqayyo, maqaan isaanii kan galatooman, kan ulfaatan nuufaa ta'an. Egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa kan akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti yeroo soomii wantoota kana hin raawwannu taanaan soomiin keenyaa faayidaa hin qabu yookiin immoo soomiin keenya soomii nuti soomnu kun soomii seera isaa fi heera isaa eeggatee sooma mumitii kan jedhudha waliitiin kan laallu. Egaa dhugumatti yeroo soomii wantoota kana hin raawwannu taanaan yoo soomuu baanne yoo dhiisne nuuf wayyaa jechaadha. Innis maalidha? Yeroo soomii maal guunnee argamna? Maaltu nurraati eeggama kan jedhu guyyaa har'aa kana waliitiin ni baranna. Anaatiif dubbii ittiin dubbadhu, isin immoo gurrattiin dhageessan, qalbii ittiin qalbeeffattan gooftaan keenya uumaan keenya Iyyesuus Kiristoos anaafis isiniif isaa kennu. Yeroo soomii maaltu nurraa barbaachisa? Akkamitti soomna? Maal soomna? Amma sa'aatii meeqaatti soomna? Yeroo soomii hiiknu immoo soomnee laaqana keenya gaafa nyaannu immoo akkamitti nyaachuu qabnaa kan jennudha. Hangadhuma sagantaa keenyaatti, hangadhuma qophii keenyaatti akka nu hordoftan isinitti himaa. Miseensi haaraan sabiskiraayibii gootanii akka nu dhaggeeffattan yeroo hundumaa barnoota karaa chaanaalii keenyaa isinii darbu, chaanaalii keenya Wangeeltuubii fi Waadaa Fannoo miidiyaa irratti isinii darbu argachuudhaaf sabiskiraayibiif laayikii gootanii mallattoo bilbilaa ishee mataa duraa warra sadan keessaa ishee gurraatti dhuqxanii sabiskiraayibii gochuudhaan barumsa yeroo hundumaa dabarsun akka nu dhaggeeffattan maqaa Waaqayyootiin isin gaafanna. Egaa guyyaa har'aa kana yeroo soomnu wantoota kana soomnee hin argamnu taanaan, guunnee hin argamnu taanaan soomuun keenya faayidaa maalii qabaa kan jedhudha. Maatiiwwan Waaqayyoo, yeroo soomnu eebbaaf soomna. Yeroo soomnu jaalalaaf soomna. Yeroo soomnu humna lubbuu cimsuudhaan, hojii hafuuraa jabeessuudhaan, yaada foonii kan ta'e hundumasaa akkuma Galaatiyaa gubbaa irratti dubbate hojiin foonii kan beekamedha, hojiin hafuuraas ifa kan ba'edha jedha. Kana gaafa jennu foon hojiin isaa yeroo hundumaa kabaja biyya lafaa irratti barbaadu nyaachuu, dhuguu, uffachuu, dhalachuu, jiraachuu, guddachuu, boqochuu, rafuu, ka'uu isaanii fi kanaaf kanneen kan kana fakkaatanidha hojiin foonii. Yeroo soomii namni tokko soomeera kan jedhamu yoo maal raawwatedha? Seerota soomaa keessaati faaruu 109 faaruu 34 cuftuu keessatti 35 irra qaamonni koo tsoomiitiin dadhabanii jedha qulqullichi Daawit. Gulbatoochee batsoom dakkamu. Faaruu 34 cuftuu keessa 35 fi faaruu 109 gubbaa irratti qulqullichi Daawit laphee Waaqayyoo kan jedhame, biyya Israa'elis hafuuraanis fooniinis saba Israa'eliif mootii, itti waamamni isaa immoo Waaqayyoodhaaf laphee Waaqayyoo jedhame ragaa kan ba'ameef qulqullichi Daawit abboolii gurguddoon otoo hin hafiin
Gaggeessitoonni biyyaa otoo hin hafiin, hooggantoonni biyyaa otoo hin hafiin, hundi isaaniiyyuu tsoomaa turaniiru. Hundi isaaniiyyuu soomiitiin fayyadamaniiru. Nutis egaa maatiiwwan Waaqayyoo faayidaa malee tsoomiin tsoomnu tokkollee hin jiru. Bu'aa malee wanti nuti dhamaanuu fi wanti nuti raawwannu tokkollee hin jiru. Waan bu'aa qabu kanammoo bu'aan keenya bu'aa guddaa ta'uu qaba. Bu'aan keenya immoo bu'aa barbaachisaa ta'uu qaba malee callisnee akkuma warra ahizaabotaa, akkuma warra fariisotaa, akkuma warra saduuqotaa yeroo sooma keenyaa namoonni akka nuuf beekan, yeroo sooma keenyaa namoonni akka nuuf argan, yeroo sooma keenyaa namoonni akka nuuf ilaalan, yeroo sooma keenyaa namoonni akka nuuf jajanii fi soomiin soomnu yookiin immoo laguun lagannu gaarii miti jechaadha. Bakka tokko tokkotti sooma afaan Oromiffaatiinis ni jedhama. Bakka tokko tokkotti immoo laguus jedhu. Laguun karaa biraa hiikaa biraa waan qabuudhaaf yeroo baay'ee sooma qulqulluu kana laguu jennee waamuu yoo baanne soomaa fi sagada jennee yoo dubbanneetu gaarii ta'a jechaadha. Yeroo soomii ulaagaan namni tokko guutuu qabu maalidha kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Yeroo soomii ulaagaa nuti guunnee argamuu qabnu maalidha? Jalqaba kadhannaadha. Yeroo soomii kadhannaa malee soomuu hin dandeenyu jechaadha. Kana jechuun kan duraa irra jireenya keenya kaleessaarra, kiristaanummaa keenya kaleessaarra caasisnee soomiitiin waaqayyootiin kadhachuudhaan gara waaqayyootti deebi'uudhaan yaada fooniif yaada lubbuu gargar baasnee kan ittiin agarruu fi beeknu yookiin immoo gargar baasnu kadhannaadha. Kadhannaan hafuura daabiloosiin kan barbadeessu, hafuura hamaa kan nurraa fageessu, eebba waaqayyoo kan nutti dhiyeessu, boriin keenya darban kan akka Saamu'eel faa, Haannaa faa, abbaa keenya Musee faa hedduun isaanii kadhannaadhaan hojii guddaa, eebba guddaa argataniiru. Qaama soomii keessaa inni tokko kadhadhaa yookiin immoo kadhachuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 77 gubbaatti gaafa laallu qosoqqosaa isiniitiif banama. Kadhadhaa ni argattu, kennaa isiniif kennama. Keessumaa waqtii tsoomii keessa sassachuun, doqnummaan, ofittummaan hin barbaachisu jechaadha. Jaalalli qarshii yookiin immoo qarshii fi jiraachuun faayidaa qarshii qofa barbaaduun hin eeyyamamuu jechaadha. Jalqabarratti kadhannaatiin abbooliin keenya galaanicha kutaniiru, afaan leencaa cufaniiru, mootolii injifataniiru, waaqa tolfamaa barbadeessaniiru, hafuura seexanaa fashaleessaniiru, eebbaa fi nagaa tasgabbii waaqayyoorraa argataniiru jechaadha. Yeroo sadii, yeroo kadhannaa yookiin immoo yeroo soomaa wantoota gurguddoo nuti dagachuu hin qabne ni jiru jechaadha. Sooma keessatti namni tokko seeraan soomeera, sagadeera, kadhateera kan jedhamu wantoota gurguddoo sadii namni tokko raawwata. Innis maalidhaa? Jalqaba tokkoffaa irratti kadhannaan riqicha unii fi waaqayyoon itti wal agarru,
gara waaqayyootti kan ittiin dhiyaannu inni jalqabaa kadhannaadha jechaadha. Waan feene, waan barbaanne hundumaa argachuu barbaannu waaqayyoorraa kan ittiin argannu kadhannaadha. Lammata irratti immoo kadhannaatti aanee sagada kan jennudha. Sagada jechuun maa jechuudha? Gosoonni sagadaa mana kiristaanaa gurguddoo sadiitu jira. Sagada kennaa, sagada waaqummaa fi kan waaqeffannoo, kan kabajaa fi kan kennaa jennee yaamlikoota, yatsaggaa, yabaahirii yookiin immoo yaamlikoota, kan waaqeffannoo, kan kabajaa fi kan kennaa jennee kan laallu jechaadha. Sagaduu jechuun jilbaan lafa tuqanii, addaan lafa tuqanii, kufanii ka'uudhaan. Fakkeenyaatiif yeroo sagannu immoo gosoota lakkoofsa garaagaraa callisnee hin sagannu. Hamma qaba, hangas qaba saganni yookiin immoo yeroo sagannu callisnee hin sagannu jechaadha. Fakkeenyaatiif namni tokko hammam hammam sagaduu qaba yeroo sagadu dhuunfaa isaatiin? Aal torba sagaduu qaba? Kan danda'u 14, 21, 41, 64, 81 bifa kanaatiin sagaduu dandeenya jechaadha. Sa'aatii kam kam immoo saganna? Keessumaa yeroo soomii jennee gaafa ilaallu sa'aatiiwwan kiristaanii tokko sagaduu qaban 7 keessatti sa'aatii nuu mijatetti ilaallee sagaduu qabnaa jechaadha. Yeroo soomii isaan kana guunnee hin argamnu taanaan soomuun keenya faayidaa hin qabu. Yeroo soomii jalqaba irratti ni kadhannaa, itti aannee ni sagannaa, inni 3ffaan soomuu otoo hin nyaatiin, otoo hin dhugiin, ciree ofiis laaqan ofii dhiisanii, keessumaa asirratti immoo wanti beekamuu qabu tokko inni fayyaa qabu dubartii deessuun alatti, nama dhibamee hospitaala galee jiruun alatti, umuriin isaanii kan hin guunne ijoollee waggaa 7 gadiin alatti, jaarsaa fi jaartii dubartii garaatti baattuun alatti namni fayyaa qabu, namni qoricha hin qabne, mana yaala dhaqee amma qorsa kan fudhatu yookiin immoo qoricha kan fudhatu yoo jiraate, sa'aatii itti qorsa fudhatu sana dabarsee akka inni soomuun eeyyamamuuf, rakkoon isaa immoo du'aaf kan isa saaxilu yookiin immoo kan isa miidhu yoo ta'e, sa'aatii kanas akka soomu akka sagadu hin dirqisiifamu jecha. Kanaan alatti namni tokko yeroo soomii keessa nyaata dhugaatii bishaan dhugu isaan kana dhiise biyyaansi biyya keenya Itoophiyaatti qiddaaseen kan dhumu yoo akkan baay'ate amma sa'aatii 9 jecha. Namni tokko yoo danda'e mana kiristaanaa dhaqee qaddasiisee qiddaaseen gaafa xumuramu gara mana isaatti galee laaqana isaa nyaachuu danda'a. Namni hojiirra jiru immoo sagalee qiddaasee dhaga'u immoo kiristaana ta'e naannama amantaattis hojii hojjechaa otoo jiraatu, otoo luboonni qiddaasee hin xumuriin osoo nyaachuu baatee baay'ee gaariidha jechaadha. Rakkoowwan amma armaan olitti isin ibse kun rakkoo fayyaa dubartii deessuu, daa'ima xixiqqoo, namoota rakkoo fayyaa qabaniif qorsa liqimsaniin alatti, kun seerri isaa isa kanadha. Kana jechuun qiddaaseedha amma ba'amutti yoo dandeenye tsoomuudha. Yoommoo kana caalayyuu cimnee argamne, yoo foon keenya mo'anneef injifanne immoo amma 9:11 soomuun mirga keenyaa jechaadha. Kanaaf
namni tsoomuu fi namni sagadu maalma raawwachuu qaba? Waa gurguddaa sadii: soomii, sagada, kadhannaa. Isaan kana hundumaa kan hin guunne soomera jechuu dandeenya laata? Sa'aatiidhuma lakkaa'uun fayyina ta'uu danda'a. Namoonni baay'ee sa'aatii lakkaa'u. Sa'aatiin hin geenye yeroon tsoomamu, sa'aatiin hin geenye yeroon nyaatamu jettanii warreen sa'aatii lakkooftan sa'aatii hin lakkaa'inaa. Tsoomiin keenya akkana miti. Tsoomiin keenya sa'aatii irratti hundaa'ee otoo hin ta'in hojii gaarummaa irratti hundaa'eetu, kadhannaa irratti hundaa'ee, sagada irratti hundaa'eetu, sooma irratti hundaa'eetu malee sa'aatii qofaa ilaaluun hin kadhanne, hin saganne, kadhannaa hin taasine taanaan maal tsoomne ree? Sa'aatii dhuma eegganne jechaadha. Inni biraan immoo erga soomnee erga saganneen booda immoo yeroo tsoomii humnaa ol nyaachuun, humnaa ol dhuguun, yaada garaa garaa haasaa bushaataan hin bareenne haasa'uunis gaarummaa hin qabu jechaadha. Namni hin soomne, namni hin saganne, namni hin kadhanne, isaan kana guutee hin argamne soomera jechuu hin dandeenyu. Keessumaa qaama sadan kana keessa, soomii, sagada, kadhannaa keessaati, namni kadhannaa fi sagada hirrisee soome jechuu hin dandeenyu. Maaliif hooseetanii hin ture jenna malee hin soomeen jennu? Maaliif gaafachii nyaatu cireesaas walirratti da'ee, laaqanasaas walirratti da'ee buddeen nyaachaa jira waan ta'eedhaaf namni kun sa'aatiidhaan ture malee hin soome. Hin soome jechuun yoo sagade, yoo kadhate, yoo qaddasiise, yoo hiyyeessaa laate, yoo hiyyeessaaf waa fiixate, namni tokko sagadeera, kadhateera, sa'aatiin soomiitti hiikuu ga'eera jenneetu dubbachuu dandeenya. Inni biraan bakka ciisichaallee akka yeroo kaanii haala mijeeffachuu dhiisuu danda'anyaan wantoota gogaa ta'an kan akka maxinoo, kan akka akaayii, kan akka daabboo, kan akka bassoo kanallee baay'isnee fayyadamuu fi buddeen, kuduraa fi muduraa garaa garaa immoo baay'isnee fayyadamuu dhiisuu. Nyaanni keenyallee daangaa qabaachuu qaba. Haasaan keenyallee daangaa qabaachuu qaba. Yaanni keenyallee daangaa qabaachuu qaba. Yeroo baay'ee sooma kana keessa nyaataatiin, qorumsa fedha fooniitiin, yaada fooniitiin, waan garaa garaatiin qoramuu dandeenya jechaadha. Kanaatiif egaa isaan kanaa fi kan kana fakkaatan beeknee deddeebi'uun barbaachisaadha. Soomni keenya seeraan haa ta'u, soomni keenya jaalalaaf haa ta'u, soomni keenya nagaa buusuuf haa ta'u, soomni keenya isa dhabeef kennuuf haa ta'u, soomni keenya isa rakkate gargaaruuf haa ta'u, soomni keenya sooma dhiifamaa ta'uu qaba. Kan wal lolleen araaramnee soomuu qabna, kan wal jibbineen dhiifa walii goonee soomuu qabna. Nyaata dhugaatii qofa dhiisu otoo hin ta'in haaloos, yaada lapheen, lukaanis, ijaanis, gurraanis, wantoota arrabaanis haasa'amu dhiisuudhaan, of daangessuudhaan soomuun hin danda'ama. Kiristaanni isaan kana sadan guute argame soomeera jenneetu dubbanna. Kiristaanni isaan kana sadan immoo hin guuttanne soomuu yoo baate iyyuu isaatii wayya waan ta'eedhaaf soomiin maqaa otoo hin ta'in hojiidhaan ta'uu qaba. Hojiin agarsiisuu qabna, hojiitti hiikuu qabna, hojiirra oolchuu qabna waan ta'eef kana beeknee deddeebi'uun barbaachisaadha. Soomni keenya akkasidha. Soomni Waaqayyo jaalatu isa kanadha. Callisnee coolaguu hin qabnu, namoonni nuu beekuu hin qabani, namoonni irratti baruu hin qabani. Yoo nu gaafatan illee ni soomtaa yoo jedhan lakki hin sooma, amma nyaachuu hin feene jechuu qabna. Yoo nyaatte soomiidha, amma namoonni jedhan jiru warreen akkasii kun warreen sooma keenya akka nuti himannu yookiin immoo soomni keenya akka beekamu warreen godhan jiraachuu danda'u waan ta'edha. Isaan kana hundumaa sirreessinee sooma keenya nagaaf jaalalaaf soomne, ittiin daabiloosiin injifannee, yaada foonii yaada lubbuu keenyaa bichisisnee, fedha foonii fedha lubbuu keenyaa taasisnee, foon keenya miinee, foon keenya hir'isnee, foon keenya hir'isnee lubbuu keenyatti idaanee soomii kanaatiin hojii guddaa hojjechuu dandeenya, eebba guddaa itti hojjechuu dandeenya, nagaa itti argachuu dandeenya, jaalala itti argachuu dandeenya, tokkummaadhaan soomuu hin dandeenya. Sooma kana sooma eebba, sooma kana sooma nagaa, sooma kana sooma jaalalaa kan ittiin daabiloosiin injifannu, mootummaa isaa kan ittiin dhaallu, jireenya bara baraa kan ittiin argannu,
Waaqayyoon nuuf haa taasisu, Waaqayyo hunda keenya nuuf haa eebbisu, sooma keenya inni nuuf haa simatu, Waaqayyo isin faanaa ta'u kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti orie, kan nutti dubbate, Waaqayyoof galanni haa ta'u, kutaattaan immoo barumsa biraatiin amma wal garruutti, nagaatiin nuturaa hundumti keessan.